As deebi'ee qulfii manaa hoggaan dhaqee mana dhiqeetiin meeshaa itti guurradha jee haa akkuma si himetti har'a anaa dhiqaati bakka dalagaa holladhu waliin dalagaa irraa hoggaa baane yookaan meeshaa akka malaa goonaa jee kan sitti hime qulfii hoggaan mana dhaqee inni dhiqa jee qulfii humna godhu qulfiin tamana san bantuu miti jechuudha. Anaas seemo qulfiin darbe moo qulfiin tun kaluma naa kannani kaleewu anumaa qollofee mana kana biraa gabbee maaltu qulfii tana na jijjiiree jeetiin jawwaala irra dawwalee jechuudha. Isaa fi obboleessa Amiir Shawi. Gurbaan sana obboleessa Amiir Shawi naan jaan ammoo mutaakidatti ana adda baafadhee obboleessa isaa ta'us hin beeku. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kan isin hordofaa jirtan karaa yuutuubiitiin Yaasiin Tuubiti. Gartee manaan an jiru mana Riyaadeetiin jira. Riyaadiin gaa ani osoo bakka dalagaa jiru Yaasiin eessirta naan jee. Aboo dirqama gartee dhufu qabda, mana kiyya dhufu qabda, dirqama hojii fixxe gizee fixxe noggoorii naan jee, dirqama kara biraan deemi naan jee. Hayyee okay tamam. Akkasi gaa lafti gartee roobaa motora waan hin qabacha gartee gizee naan dalagaa fixadhee gabbuu manarraa imaararraa gabbuu roobni fide nyaaq godhe. Firraa hingaa roobni gizee asirii kana gartee roobee dhaabuun beeku akkas firraa motoruma qabadhee fiigaa dhufee as gaayigaan dhufee xiqqishoo amma irraa qooree jira. Akkas gaa gizeen as dhufu gartee bari Yaasiin akkana akkanaan ta'e akkana akkanaan ta'e. Namni keenya gartee gocha gartee ajaa'ibaa gocha gartee fokkotaa namni gartee warra raawwataa jira. Gocha kana immoo eenyutti isaatti waan ajaa'ibaa namni keenya waan ol godhaa jiru biyyattillee astillee biyya ambaattillee waan walitti dalagaa jirru walumaan daawwannaa jechuudha. Akkasii kalaas boo viidiyoo sirraa hin maraa. Hawaasni keenyas gartee hawaasni keenya kan quban qabne hedduu jira waan akkanarraa haa'eef eeggannoo haa godhanni jeetiin gartee viidiyoo dhufe waan ajaa'ibaati mee taatee isaa isumaan nu hima. Isinoo warree waan kana daawwachaa kan jirtan haala kamii ilaaltan mee waan kana sirriitti laalaa. Waan kana isa qofaa miti dhalaanis gartee waa hedduu jiru kan irra raawwatamu. Akkasii mee salaamtaa isinirra buufatee achi booda maal ta'e Riyaadeen maal ta'e filmii akkamiitu gartee isarra raawwatame. Filmiin kun filmii akkamii? Isinis kan ganaa biyya Itoophiyaa irraa gisee biyya irraa baatan biyya Oromaa gisee dhuftan waan akkanaa jira akka gartee nyaadhamne sammuun teessan booda gartee nama hedduu gartee maraate kan gartee fooq irraa if ajjeese hedduu jira. Saniifuu mee filmiin tun filmii akkamii kaja'u innummaa Riyaadeen haa isiniif himu. Tafaddal. Sila viidiyoo tana waraabdee darbuu baattee tas najaa. Kun dirqama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo kan kiristaanaa kan musliimaa hundi keessanuu baga jiraattan jirra rabbiif galataa haa ta'u. Har'a xiqqishona dhukkubaa dhiifamanis zamana dheeraatu turree jirra inshaallah. Khayrumaa fi takka illee nuta dhuftu maaliif dhufti hin jaani. Rabbumaa fidaa rabbumaa fixaa jechuuf hin jedha. Alaa kulli haal har'a Yaasin naa yaammate naa yaamee akkana keessumaaniin itti hibadhe. Yaasinillee akkasitti viidiyoo waraabaa jee anu viidiyoon tun akka waraabamtullee hin feene. Khayr inshaallah wanni ta'e narra taate saaniituuf yookaan ibsaa ibsaadhaatitu saahiba keeti sumaan wal barsiise. Garuu ammoo maali ni beektaa ilmi namaa tokko silaa namarraa wal bare irra guddaa silaa kabajuma teetiifuu akkasan raawwachuu baate bareedaadha ture. Akka gartee kataaraa ol keessaan bishaan dhuydu. Akkasitti filimni san isaa fi nama keessaan narra dalagame. Egaa humaatii miti alaa kulliyaal dalagaan qabu dalagaa lafa sii jiraa dalagaan lafa sii jiraa waan dallaalaa dalagaan tun amata irratti illee waan kan namuu jira baatii jaatti illee waan kan namuu jira raatifni siitis $300 akkana baatitti waan baatii dallaallifadhaadha. Waan baatii san $300 san akkasittiin osoon torbaan takka dalagaa san hin taa'in maallaqa fayyaa manaa fuudhee kanneen jechuudha yaasinoo $300. Dalagaan tuni faarmaasii waan akka gartee UN dhaan walitti hidhata qabaniiti. Sigalee isaan maktaba UN naan jaanii duraan faarmaasiidha bakka tun. Miilaan. Sigalee. Si calaw. Akkasitti alaa kulliyaal isaa fi mucaa tokko mucaa gurraacha qal'aa tokko yaas eenyus maqaan isaa. Inni beeku. Beekuun ooltu mucaa warra diradhaati. Sunis obboleessa Rooraas tubbisni akkan dhageette. Akkasii Jaafar maqaan isaa Jaafar. Jaafari. Jaafar maqaan isaa beekuun ooltu isaati. Ayyee. Akkasitti gaa filma kana geemii tana hunda kanarra taphate ibsaadha jechuuf hin jedha. Ibsaan maal naan jee dalagaa $300. Ammoo waan baatii jaha kan namuu jira, waan gartee amata kan namuu jira. Akka gartee huquuqa yookaan ikraamiyaatti waan kan namuu Ramadaanas waan kan namuu jira jee. Itti nanaqee jechuudha dalagaa tana. Itti nanaqee alaa kullee dalagaa anis jaaladheetumaan seene. Walaakin ammoo akkaan jaaladhe sanii miti maaliif dalagaan hoggaan gartee baatii takka dalagee raatiba kiyya yookaan mindaa kiyya naa kannaa jeeni isaan gaafadhu $150 naa kannanii jechuudha 80,000 maallaqa asii. Inni gisee si geessu Inni gisee geessu 300 jee na geesseeti $300 illee irraa fudhatanii jechuudha isaaf gurbaasanii jechuudha. Si galee maalleen dallaalaa kan isaatii jee irraa fuudhee jechuudha ibsan ammoo maallaqa sana isaanumaa waliin nyaate. An akka yaada kiyyaatti jechuuf hin jira. Haaya alaa kullee tatanarra hamtuudha. Asumaahiin olluma gartee dalagaa tana mana gartee na bira lafa jira. Asumattiin si galcha. Aboo kana Anillee waan san barnu waan jiru. Naan jettee jirta. Yaa'oo yaasinillee mana ni fadha. Haaya gaayoo shugaa ta'e numaaf isaa waliin kireeffatee galaa. Jenneeti nama biraaf ittiin galchinu jenne. Anillee waan tana keessaan dawwalee sitti himee jechuudha. Manaan harkee jee. Akkasuma. Hayyee mana jiru san gaa maallaqa sidattuu si bira uummata akkaa jira walumaa guuti. Waan baatii sadiitiif waan jaansaniif waan dallaalaatti kafale kanaan jeessumaa jechuudha manaa. Akkasitti tamanaa sanis irra deebi'ee si ibsuu barbaadeeti yaasin kiyya akka gartee gurbaan dallaala keessa yookaan ibsaan dallaala keessa gurbaa dallaalaa san keessaan kanuma gartee dalagaa nageessan keessaan as deebi'ee gurbaan kun fuudhee ibsan nageesse ibsaan qulfii naa kannee 500,000 suudii si galee. Baatii lama. Baatii lama muqaddamattiif dura si galee baatii takka waan dallaalaa. Baatii sadii. Baatii sadii jechuudha. Si galee akkasitti hisaaba 70,700 suudii meeqa ta'a? 5,500 ta'a jechuudha. Akkasitti maallaqa sanillee harkateetti kanneen jechuudha ibsa. Qulfii sababaa naa qulfii manaa naa kannetti qulfiin sasamee sirti qulfii manaa sababaa naa kannetti qulfii sanillee si garsiisuu danda'a jechuudha. Qulfii san sababaa naa kannetti maallaqa sanillee kannee jechuudha. Beekadhu dalagaa tana seenee guyyaa 10ffaadha. Dalagaa seenee bultii 10ttiin maallaqa manaatis kafale jechuudha. Yaasii waan si galuu qabu. $300 fi 5,500 suudii meeqa ta'a maallaqa Itoophiyaa waggaa sharaftu yaasin ni beekta. Maallaqa nagayaati. Maallaqa nagayaati tagaa. Maallaqa nagayaati jechuudha. Kanaafuu gamanaanis na dhiibanii gamanaanis na dhiibanii si galee yeruma sanuu jawwaala lamaan harkaa qaba haaniin irratti dawwalaatiin haaniin qulfii sawwirachaa ibsaa riikoordii godhaa jawwaala kana keessaa qabaa jechuudha sagalee isaa. Si galee sagalee isaa waan naan jiru jechuudha. Kanarra maal naan jenni beektaa duraanis Oromoo bakka tana galchuun fadhani abbaa manaa naatutti hima akka gartee inni si na hayyamu yookaan ati si galtuun ilma dhiira kiyyaati naa jaani waan rakkoo qabuun qabu maallaqa qaddamii akkasii waliin tuqadhuu naan jechuudha. Akkasitti maallaqa waan dallaatichaatis harka kannee fi kanaas 500 jechuudha. Waan kiraa manaatis if dura kannee yaa'u dhiifama na dhukkuba. Rakkoon qabu. Obboleessa kiyya akkasitti waan gartee dallaalaa 500 suudii kan fudhate jechuudha. 70,000 kiraa manaa waan baatee takkaati gubbaan. Ta'amiina kajaan kana si galee baatii lamaaf dura kafale ta'amiina kajaan sila akka ta'amiinaati wajjin isaan irratti saaban sana irratti baatii 4 dhagaa jechuudha. Yaani 2,000 suudii dhagaa jechuudha. Ta'amiinni kun warri hin beekneef waan takka gartee gisee badde maallaqa san fudhaniiti waan badde san hin cufan si galee. Bakka san hin cufan yoo ranjii manaatis harribattees ranjii manaa qabatu taates ta'amiina sayyooti mararraa baate yaa ranjii gootee baata qalama gootee baata yoo qalama godhuu baatte immoo ta'amiina saniin bakka san cufanii isaan qalama godhatanii jechuudha manaa. Waan akkanaa jira. Kun maaruuf ni beekna. Walaakin ammoo ta'amiina san narraan fuune ta'amiina san akka gartee haa sasanii haaftume fadhu ta'amiinaa godhu fadhu ta'amiinaa godhu amaanaa hin qabdu amaanaa isaanuu amaanaa hin qabani amaanaa isaan haa dhorku yoon jees. Ati amaanaa isaan haa dhorku isaanii tana waarraan deebi'u yaasin kiyya obboleessa kiyya akkasitti gaa ibsaan maallaqa sana anaas kenne. Maallaqa osoon gartee raatiba kiyya xumuree hanqala raatibni kiyyaan beekiniin yaa ibsaan jeen jechuudha saani. Obboleessoo maallaqni kun kan hin kafale kiyyaaf yaasini yoo abbaan manaa gartee si hayyamu baates qulfii waan jijjiirtuuf takka hin jirtu maallaqa naa deebisiin jeen jechuudha dawwalee. Aboo abbaan manaa as hin jiru iib jira naan jee abbaan manaa as hin jiru iib jira. Maallaqa fuudhee kute. Ayib jechuun biyya sana kana ala. Magaalaa sanaa tanaa ala. Asii fi eeb jidduu dabaarii jira jechuudha. Magaalaa takkaa jira jechuudha. Eebi kute maallaqa asii isarratti buleetiin jirani. Ammoo Oromoon akka galtuun fadhu maallaqni nyaadhamee jira beekaa dhugaa fakkaata. Nyaadhamte gaa'e kun ifaa bara. Oromoon akka galtuun fadhu mana kana. Anis waan naan jee qaba abbaan manaati. Alaa kullee alati gaafa abbaan manaa dhufetti maallaqa isarraa sii fuudha jechuudha. Abbaan manaa dhufnaan abbaan manaa torbaan takkaa hin ta'in jechuudha booda. Akkana siibaa akkumaan dhagattiin abbaa manaa sanis argadde jechuudha. Si galee abbaa manaa kan ijoosan. Odumaan isan gaafatininan wayinu saabil imaara abbaan imaaraa tanaa isa jedhennaan shugaa isaan agarsiisan dhadhanii yookaan gaafadhu. Abbaan manaa kan mana kana qabu si ee ana naan jechuudha afaan isaatiin. Akkasitti gaa akkana akkana maallaqa shugaa arma jala gartee inni akira gala. Shugaa jala san jiru san akkanattiin saaniin akkana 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 naan jee wanna jee qarshii takka natti hin kennin naan jee jechuudha abbaan manaa. Saanii maallaqa qarshii takka natti hin kennin naan jee jechuudha. Ittiin kennine jechuudha dallaaltichi sanii yaanii abbaa manatti sanitti maallaqa hin kennine si galee maallaqa kiyya sanoo yookaan maallaqa manaa kanoo karaa manaatiif yookaan ta'amiin waa hunda narraa fuudhame kanoo homaa dhibbi shanan sanoo eenyuun nyaate kanaas naaf bartaa jechuudha si galee. Kanaas naaf bartaa dalagaan isaan dhageessanis dalagaa $150 $300 jaanii 300 narraa nyaatanii baatii takka dalageetiin hurkaa kiyya kasaaraa ta'ee $150 kasaaraa ta'ee $300 kasaaraa ta'ee jechuudha. $150 bichaan naa galee jechuudha baatii takka dalagee wanti beekuu qabdu. Haaya kun maaliif filimni kun geemiin tun maaliif narratti taphatamuu dandeesse? Isaa fi obboleessa Amiir Shawi gurbaan sana obboleessa Amiir Shawi naan jaan ammoo mutaakidatti ana adda baafadhee obboleessa isaa ta'us hin beeku namaan naan jee jechuudha. Roorastu. Isaa fi obboleessa rooraasin na rooraasee akkana dhimma tana bakka tanarraan nagee yaasin akkaan gartee if biratti illee si'aame dalagaa hoggaa fixeen akkoottuu nama qiyasumaan natti ol maqiisiin jee dhimma kanaan sitti himachuu fedhee an keessaanis sitti himachuu fedhee ati immoo miidiyaa irra goote tasanii sii fi daawwattoota keetii wal beekaa ana immoo akka manguddummaatti sitti himadhe jechuudha. Laala hawaasni kun hawaasni waa daawwatu kun waa hedduu irraa barata. Dhalaa fi dhiira hedduutti waan kanaa hedduu akka malee baay'ata jirti. Mushuun kan Yaman sanaa dhiisiti biyya biraatillee wanni kanaatu numa jirti garuu takka biyya sanaan garre amma fa'aa akhiratti baddee jechuudha. Aboota dhalaa bira kutaniitiin ilmi namaa silaa dhaluma gartee hoggaa dalagaa geessa waan dallaalaa fudhatu kan dhageenya nuti namni jechuudha. Dhalaa hoggaa dalagaa geessa namni waan dallaalaa ma'aruufa kun akka fudhatu. Kun beekamaadha. Garuu shawwaddii maaltu fide? Shawwadaa maaltu Haya dalagaa nageessan $300 jaarii nageessan. si geessan? Sila wanni gartee coraa kiyya kana gartee hanqa ammaan tanaatti garaa kana keessaa wanni na bu'u hin ta'in. Yookaan yoo naaf gartee isaan maallaqa kana naa deebisanii naaf isaan jidduu fayyaan dhuftellee wanni gartee namni tokko laal nama osoo ati agartuu osuma ati agartuu karaan kun qaxxii asiin deemtu tana asiin beesin jiru gidaara si dhiibu obboleessa kiyya kana gartuu garuu kadire yoo irraanfate kadire meen irraanfatu jaanii si ka viidiyoo kaaya kaameeraa kaaya waraabeessi. Akkasuma. Walaakin ammoo si galee haaya dhimma viidiyoo tana keessatti xiqqishoo wanni inni gartee maaliif mucaa gartee obboleessa Amiir hojii jiru kana kanis hin jiru kana haaya obboleessaallee nama miidiyaa fayyadamu si galee maaliif maallaqni kun akka ja'amutti akka ibsaan naan jirutti guututti keessarra galeedha beekadhu si galee isaan lamaanii wal beeka waliigaltee na achi qaban jechuuf hin jira. An ibsaa sirraaniin bare arraas baruus yaasin ibsaa sirraaniin bare ati maallaqa kee 100,000 suutii narratti saabbataa beekadhu waan ati beeku qabdu. Haaya aniin kun 500,000 suutii kasaaree 300 waan kasaaree maaltu si dhageeme asiru. Ibsaa sirraaniin bare ibsaa sii waliin nu fite. Akka horii kiyya ibsaan nyaatetti horii kiyya ibsa raanaa deebise. Bara aan dhiisuun taa'anis. Aan dhiisuun taa'u. Yoo ibsaan horii kiyya kana naan deebifne immoo akka mana haarayaa waliin gabbaana naaf ibsaan. Gubbaa isaa hojii deemu sana hin beeku. Ibsaa sirraaniin bare wanni inni siyaame sitti himadheef. Ibsaa sii waliin nu kennee. Aan waan kana gartee arras boruus jalaafuun taa'u. Hundaa'u isinis mee yoo akka gurbaa kana taatan maaltu isin dhaga'ama? Namni har'a ilma dhiiraa akkana godhe booda. Akkana godhe booda maaliif deema? Maaliif? Dhalaa akkam? Waayee dhiisa. Viidiyoon keenya kanarraan tanaa hamana riyaadetti isin waraabe kana fakkaataa ammas boruus inshaallah viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Wasalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Naga jiraadhaa.